Jirtu mati wan channel ikenya video kenya ran yutuberoota oromoo kuden yutuberra qarshii baay'ee dalagan duraa duubaan isin daawwachisna namoonni channel ikenya faraataatan channel ikenya subscribe gochuun akkasumas malleto bilbila sanatuqun hammadumaattin walin turaan afyarraa kenya sadarkaa kurnaffaatti kan argamu dargaggeessu oromoo artii oromoo sadarkaa tokko olkaasuuf kan tattaafachaa jiru haalluu uffannaa fi jarikaan isaa sammuu namaa keessaan baane bahaliyake yoo ta'u bahaliyake injiya kana keessatti agarti 1400 dolaar argachuun dolaara 1600 dalaguu danda'eera sadarkaa saglaffaatti kan argamu asoosama garaagaraa seenaa gootota keenyaa akkasumas seenaa jaalalaa fi mudannoo hordoftoota sahaalaa ajaa'ibaan qindeesse kan dhiyeessu gammee yoo ta'u gammeen ji'a kana keessatti agartii 1548 ol yoo argatu hordoftoota 2300 olii soorachuu danda'eera egaa gammeen ji'a kana keessatti dolaara 2200 ol argachuu danda'eera. Sadarkaa 8ffaatti kan argamu taa'umsa isaa kan aadaa kan godhate gama muuziqaatiinis uummata isaaf kan gumaache hordoftoonni isaa qaxalee keenya jedhanii kan waaman artiist Habtaamuu Lammuu yoo ta'u Habtaamuun yuutuub chaanaalii Qaanqee shoo jedhuun ji'a kana keessatti agarti 1587 ol argachuun dolaara 2300 ol dalaguu danda'eera. Sadarkaa 7ffaatti kan argamu fayyaa keenyaaf kan dhaabbate hordoftoota isaatiin abbaa cabsaa jedhamuun kan waamamu dooktar keenya kabajamaa nafyad getu yoo ta'u dooktar nafyad agartii 1600 ol yoo argatu hordoftoota 1200 olii soorachuu danda'eera egaa dooktar nafyad ji'a kana keessatti dolaara 2400 ol dalaguu danda'eera. Sadarkaa 6ffaatti kan argamu waa'ee sooshaal miidiyaa uummata keenyaaf hubannoo kan horu akkasumas gama siyaasaan hordoftoota isaaf oduu waqtii isaa eege kan dhiyeessu abdu mobilapp yoo ta'u abduun ji'a kana keessatti agartii 1664 ol argachuun dolaara 2700 ol dalaguu danda'eera. Sadarkaa 5ffaatti kan argamu yutuub chaanaalii dargaggoota oromoo baay'ee kan hirmaachisu qophii isaa egeree koomeedii jedhuun kan beekamu hordoftoota isaatiif yeroo yeroon fiilmiiwwan koomeedii kan dhiyeessu egeree miidiyaa yoo ta'u egeree miidiyaan ji'a kana keessatti agartii 1928 ol yoo argatu hordoftoota 1508 olii soorachuu danda'eera egaa egeree ji'a kana keessatti dolaara 3700 ol dalaguu danda'eera. Sadarkaa 4ffaatti kan argamu yeroo gabaabaa keessatti hordoftoota 1160 ol argachuu kan danda'e oduuwwan waqtii isaanii eegan hordoftoota isaaf kan dhiyeessu moha oromoo yoo ta'u mohaan ji'a kana keessatti agartii miiliyoona 1.8 yoo argatu dolaara 7500 olis dalaguu danda'eera. Sadarkaa 3ffaatti kan argamu taa'umsa isaa kaayiroo kan godhate oduuwwan siyaasaa dhugaa irratti hundaa'an hordoftoota isaaf kan dhiyeessu redi adem yoo ta'u rediin agartii miiliyoona 1.9 ol yoo argatu hordoftoota 1,600 olii soorachuu danda'eera egaa rediin ji'a kana keessatti dolaara 7,700 ol argachuu danda'eera. Sadarkaa 2ffaatti kan argamu yeroo artistoonni keenya dafqanii firii dafqa isaanii hin arginitti gatii dafqa isaanii kan kanfale Vidiyoon entertianment yoo ta'u Vidiyoon entertianment ji'a kana keessatti agartii miiliyoona 4.83 yoo argatu dolaara 19,300 dalaguu danda'eera. Sadarkaa 1ffaatti kan argamu yeroo uummanni keenya cunqurfamee sagaleen isaa ukkaamametti uummata keenyaaf sagalee kan ta'e gota keenya Jawaar Mohaammadiin kan hundeeffame OMN yoo ta'u OMN ji'a kana keessatti agartii miiliyoona 4.84 yoo argatu hordoftoota 1,200 olii soorachuu danda'eera egaa OMN ji'a kana keessatti dolaara 19,400 ol dalaguu danda'eera.
ማቲ ወን ቻናል ኬኛ ዩቲዩበሮት ኦሮማ መስኒ ተረሲኔ ከሳ ከንረጃለተን ኮመንት ጃለቲ በሬሱን አክሱመስ ቻናል ኬኛ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ጎቹን ደገቲና ሲኒንጀቻ ቪዲዮ ቢራና ሞለርጊኑ ቲነጋት